Wallahi rabbi kakadhe feestaalii natsaa fidii mataa gadi godhadhu taa'i. Nama adaba jedhaa jirani, nama adabaa. Wallahi billahi hin kijibanii deem. Ati homa siin jedhan maal tiktookii fati fireeshiidha kan ijoollee waan argiteen sobdu. Godha guys, tap tap godha bakka. 1000 gaya akkuma gootan godhaati. Kan qabu kana malee. Muyatti an feestaalii gurraacha ta'ee adii ta'ee feestaalii mahaa ta'u mata godhadhu deemi. Mataa na nyaatiin kan lafaa. Diggii si hojjedha. Diggii si hojjedha, xaaxaan deemu ani bakka. Deem qara jaarsa maal qabdaa wanna of rakkattee mi deemi gochuuf diggii hojjedhu. Eessaa fuute jaarsa biyya jalaa baaftaa? Laa taaftaaf godhaa taaftaaf godhaa. Auzubillah dhiisi dhiisi taa'i an antii dhiisi ayyuu dhiisi taa'i abbo dhiisi taa'i an gochi bidigii kana natti hojjetini taa'i dhiisi uff. Galatoomi. Wallaahi biirralle gochi bidigii kana natti hojjechuu mannaati dhiiftee taa'uu naa wayya dhugaa rabbi. Yalla guys, tap tap godha. Gochi bidigii buuteen beektu bar takkaa guyyaa takkitti fatiyaa mee mana ispoortii dhaqee jira haa jettu. Ani giiftati kiyya kun maa garaa laafaa jedhaa bar. Ana gizee mukatti cabsu natti. Giiftati kiyya kun maa garaa maa garaa laaftan qoy jedhee bar. Dhiisi naan jedhaas taa'e. Yusufaadha Habibi, galatoomi suyyee koo. I'm respect. Wallahi Yusufii I am miti rabbi doing kakadhe. my Wallahi Yusufii miti wallahi Yusufii miti. Yusuf yoo naa kenne namoo yachiisee amma mana birooti. Okay, tokko tokko yookiis na jalaa yaa yookiis taaptaabii godha. Taaptaabii taaptaabii godha. Meesii Yalla koo guys, tap tap godha. Hundi keessan taaptaap godha. Ani yoo giiftarri hin jirre taphachuu akka hin dandeenye hin beeka. Of amansiiseera akka taphachuu hin dandeenye yoo giiftarri hin jirre. Kanaafuu taaptaap godha. Wallahi osoo giiftarri hin jiraanneeti hangeemi taphachuu hin danda'u. Alhamdulillah akka isin garaa natti jabaattanii miti garuu giiftarri garaa natti hin jabaatu. Na bira dhufan taanaan waan qaban 5 qabaatanii 6 qabaatanii 100 qabaatanii 1000 qabaatanii push naa godhanii deeman. Wallahi isin garuu warroonni taaptaabii garaa jabaattan maal akka ta'e hin beekan. Namni kun hundi amma osoo ka taaptaap godhuuti namni amma isin argitan kun hundi osoo ka taaptaap godhu taateeti 500 dhufaa jechuudha. Argitanii giiftarri illee hin miidhamu. Ammas taree deebi'eetiin sa'aatii takka asirra turee jira nama sa'a takka keessatti taaptaabii 45,000 jechuun maali isin hin dabbaruu? Anuyyuu osoo akkana godheeti nama tokko 2000 3000 taaptaap godhaaf. Akkana bar taaptaabiin godhanii taa'anii si ilaalanii inaaffaadha. Hinaaffaa isaanii hinaaffaayyii taa'anii nama ilaalanii malee mee maal qaba yoo taaptaap gootan? Mee taa'urra yoo taaptaap gootan maal rakkoo qaba? Min ችግር አለው? What Yusuf happened? hodhaa bar wallahi maqaa keessan geemii taphadha malee moo rabbi ani faati wallahi maqama keessan maqama giiftara geemii taphadha malee wallahi nama hin qabu. Kun argee kun hadhuma sappoorti na Giiftara godhe illee ammoo wallaahi. warroonni gurguddaan kunniin jechuudha. Mee Sappoorti taaptaabii na godha. baradhaa. Abaaboo san Isinumatu kennaa meeshii. sappoorti na godha nan tuffattanii waan qabdanii isinumatu sappoorti na godha malee. Warroonni Taaptaap godha. gurguddaan kunniin wanna. Guys, abaaboo sadii. Guys, abaaboo sadii guys. Inni ilaalu gaafa badeen dhufaa. Namni gara garaa abaaboo sadii. Haara abaaboo naa guutaa. Abaaboo ma dhabdanii ama wallaahi. Eengadda muhaadaraa deemee bakka qur'aanaa yaani qophii wayii ture. Sheekotiin dhufanii rabbii warra taaptaap godhu nurraa. Jennaan na laalanii. Garagalanii na laalan. Aamiin jedhee harka ol qabnaan akka shekaanoo arbaanan. Warri Kaayiroo dhila kuno isa amma waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Warra tap tap godhu nurraa qabi aamiin. Subhaanallah. Inni maraattee waan itti dhiyaatte. Jaalalaan qabu hunda isaatii sitti baafadhee gammee koo jecha siif hin qabu qaalii. Makiyyee eessa badde qoyi? Maal narraa badde qoyi obboleettiin narra naannoftu si malee qabaan maal narraa fagaattamee na kenna. Mu'aazee haadha ofii waan ofii bira jirta Mu'aaz maal hojjetta achi? Si argaan jira bilbila biraatiin si argaa jira as jalatti beekadhu. Kam inni Mu'aazi fudhadhu yoo achi mana fayyadaan jiru. Mu'aaz ofiifuu jaartii barba isa muuz isa wanni jedhe kaase nyaata nyaataan bula jedhe sana bar. Nyaata siree nyaata nyaadhaa televezyiinii. Live goalii kana eenyuun naa guuta namni live goalii kana naa guutu eenyuun. Bareedaa kiyya na kiyya na kiyya. Har'a baay'een gammade beektaa baay'ee tokko gammadee jira. Sila la Mubaarak makiinaa naa kennaan gabbaheen giiftara koo support godhe. Achi keessaa fixadhee amma gizeen amma seenu immoo namni naan jaalladhu wayii dhufee makiinaa diimtuu shar natti godhe. Achi natti ergatte. Wuy! Erga inni makiinaa diimtuu sharsi godhee deebisee ani sitti ergadhe. Atiif asuun takka illee baqa xibaarri. Deem nama hin qabdu haadha faaxee bakka. Iddoo barga deem. Tani intala ati hin qaxxa'in jettu gammada argite. Hin qaxxa'in dhiisii ati jettu nama hin qabdu jettee baate. Wallahi nama hin qabdu. Akkana tan lafarra shorrossan dhugaa rabbi. Waan ofii lubbuu koo. እንዴት ነህ? አያ ዛሬ ሰው አለ? ቆይ goolii nama yoo achi ወይ ከአንቺ በኋላ ትግሬ የጀመሩት አልፎላቸው አንቺ ምንም የለም። yoo achi አረ ብሮቴ ናት ወይ እስከ ዳሪ ወይ ሰው አለ ዛሬ? አንቺ ባለፈው ማለት ነው ከአንቺ እንደወጣው እግዚአብሔርን ነው ከአንቺ እንደወጣው አልመጣም ጊፍተሬ። ከዛ መጥቶ በቃ 20 ሺህ ኮይን ምናምን ሰጥቶኝ ነው የወጣው ራሱ እግዚአብሔር። ወይኔ ብዬ ቆጨኝ። ከኔ ጋር የተጫወተችው ልጅ ደግሞ gifter አልነበራትም። ምን ይጠቅማል ታዲያ? እኔ boss of TikTok حبيبي boss of TikTok ማንም ሰው አይችልኝም። ማንም ሰው በቃ አይ እግዚአብሔርን ቢኖር ኖሮ በ15 ሺህ በ20 ሺህ እንደዚህ ነው አሸነፍኩት እኮ። ማንም ሰው አስመጥቼ በቃ ቀጥቅጬ እንደዚህ ነው የማሸንፈው። እሱ ሲወጣ እንትን ብለሽ ነው እንጂ ባለፈው በቃ ውሃ ጠጣ። ረኮም ቀባ አሁን ግቢ እስኪ እናያለን። ሁላችሁም tap screen tap screen። እሺ በደንብ tap Tani miti wannadha. Powerii giiftara wannoo cimaa qaba. Namaaf osoo hin ta'in powerii giiftara guddaa qaba. Giiftara guddaa qaba. Dheengadda tapha shawudha mooyadhee lixee deebisee na waamee tap በደንብ tap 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 tap። Giiftarri isaa dhufeefi jennaan. እሱ አውቃ ነው ዝም ዝም ብላ Powerii giiftara qaba gammeetu. Tap tap godhaa isin amma amba jalatti illee nan qanfachiisinaa tap tap godhaa. Tap screen. An amma jechuudha akkanaa an tiktookii kana keessa olaantummaa akkanaa qaba. Haadha qabeenya tiktookii kanaati jedhee akkanatti uffaarsaan maqaa keessanii nuuf dhaada. እናንተ garuu tap tap godhaa jabaadhu. Tap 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 tap። እዴ 30 ገባች። ኧረ guys tap tap አድርጉ እኔ ጋር Iskeenii bilbila akkana godhaatii na boonsa akkana godhaatii. Ani amma yeroo baay'ee uummata kana jalaa hin qabu yeroo isaan natti ergatan. Maaliif ijoolleen mana kan kootii isin tap tap gochuu hin beektan waan Tap tap ta'eef tap tap guys. Natti akka namni yoo na kolfan garaan na gubata. Kanaaf jecha tap tap godhaa jabaadha.